ማነው ሰከረው? አረ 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 ሼም ነው ሼም ነው። አይቤ ሰከርሽ እንዴ? ስንት ነው የጠጣሽው? አንድ መለክም ወይስ አንድ ጠርሙስ? ምንድን ነው እሱ ደግሞ? ሀረቄ ነው ወይስ ምን? ያ ረቢ ያ አላህ። እንደ ሰከራ መሆና ነው አሁን ያመጣችሁ። እንግዲህ እንዳያችሁ ነው። ጠዋት ወጣችና ከየመራ ቤት ደብቃ ከቤት ወጣ። አሁን ደግሞ ወደ ቤቱ ስትገባ ማለት ነው እንትኑን ጨርሳ የሄደችው ቦታን ጨርሳ አቶ ብሩኬ አለማየሁ እንግዲህ ቦት ነው ያሉት ተኝቶ ነው አለች። እሷ ደግሞ ውጭ ወጣ ሽር ጉዴ ብላ ነው የመጣችው። ሰክራ እንትኑ ጠርሙሱ ነው የገዛችው ነው ጠርሙስ። አይ ብሩክ አይ ብሩክ አይ ብሩክ ምስኪን ወላ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኒ አክም ጀርተን ነጋ ቀብደኒ ጅርቱ ነጋ ኬሰኒ ኤጋ ሃይሜ መቾቴ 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 ጀቹudha ganama gaa kotta sabar zeena sin darbe ሃይሜን መቾቴ አይ ኦ ማይ ጋድ ወንስኒን jedhallee bareedaadha prankii ajaa'ibaa irratti hojjettee jechuudha akkuma argitan egaa nama machaa'e fakkaate jechuudha. Ganama manaa bahee jette egaa ganama san manaa bahee kaameraa mana keessa os kadheen bahee atoo burukee immoo hin ciisu mana keessaa ani immoo guddaa hiikoo manaa bahee fi carrifadhee gara mana kootti galaa jira. Gibbii galtee gatantaruutti kaatee jechuudha. Kaameraan amaan wajjin walii galaniiru. Ayyaa atoo amina maal maqaa isaayyuu maal jettee waamtiyyuu yaa rabbii koo yaa gooftaa guddaa. Kabbar burukii kabbadee. yaa rabbii itti muddaa dhugaa namatti toltu. Akkas kottaa akkasitti gisee hunda dastaa isiniif haa ta'u gammachuu isiniif haa ta'u. Gataan tartee mana keessa ol galaa jirtu barri banattee waamichatti dhiyeessitee jechuudha. Burukee wafiigee dhufuu machootee dhugaatii dhuddee gataan taraa jirti jechuudha. Haayime dhageessanii jirtu isin gataan taraa jirti. Isaa booda burukeen egaa maal taatee dhuddee dhufte moo hin qalladdaa jedhe susunfadhaa jedhe itti wagada jedhu nan sunfatiin ammastiikaa nyaachaa jira jedhe jechuudha. Mastiikaan ciqe cingooti. Akkamiin shittaan itti dhagaamare hin qalladdamoo maal jechuudha. ol na guuruuf jennaan miskiina walla baaldii masa wayyaatti miicataa fide. Ay burukee wallaahi laazim. Burukee baaldii itti fiddaa fi baaldii yaa salaam keessa kan jiraadhu immoo kanarratti ni astaawwakamaa jetteen immoo kan keessa jiraadhu naa fidde kana jette. Yaa himee wallaahi miskiina cinqite wallaahi cinqii lubbuutti dhaatte mucaatti wallaahi laazim. Akkuma argitan egaa cinqii lubbuutti qaxafte akka kanaan booda irratti parankii sirratti hojjedhaa jennaan. Silallee baree jira sirraati hin urgaa'uu jedha. Urgeeffachuuf gaditti jedhaa hin diddi akka inni abaan isheen urgeeffannee ofirraa qabdi jechuudha. Narratti naqqaa jette kaameraa mana keessa oolchite tokkommoo diida keessatti yaa salaam itti hojjette ammasuma sattuyyuu ol fiiskite gadi fiiskite fiigee wayyaa fidee irra buusa yaa salaam an akkasii isin haa kennu dhugaa rabbii gamanaa keessan hanga manaa isin shaffanu rabbi isin haa kennu dhugaa rabbii kan aybii keessan isin shaffanu dhiira kan illee isiniin tuffanne yoo jaallatanii እስከ ምናምኑ ያሉ ሰምታችኋል። እንደዚህ ይባባሉ አለ
ከወደዳችሁስ ከምናምናችሁ ያሉ ነው። እንግዲህ ደስን ጃለቴ ዋን መቀብደን ወጅኒኒ ጀቹudha በዳቴስ ከነከሲ ሲኒ haa kennu አሚን ጀዳ akka kanatti ሃይሜኒ መቻዬ ሂንጅሩ ገሩሞ hirribanna qabeera dingatammo afaan uummataa kana jalaa hin baani mitiire dhuguma hin udde dhuguma illee hin udde jettumsini kanaafi machooteen jirtu hirribanna qabeera hin unne kanammoo parankiin gochaa jira malee jettee jirti akkasi waan jenneef dura dabarsitee himattee jirtin toteef waa jala waan jedhiina bakka aqee ciisicha wayyaatti uffisaa ol bahii ciisi jedha maal jedha akka kanaan kalattatamte akka kana tu ijarraafa tu ijarraafa walitti sinaa jaallatu waliin umurii dheeradhaa waliin zallaqaa amma dhumaatti amma macarrashaatti akkasuma waliin tura hamtuun siniin argin jaalalli siniin jidduutti baadhatu ammallee miliyoona ta'e ጊዜ ishee dhuftee jinnii jidduu keessa galtumo jidduu keessa lixxe sheexana si wasawwastumo rabbiin sin jidduuti haa baasu itti muddaa namatti toltu egaa mataa gadi sinii dheeressu yoo barbaaddanii as jala sinii kaa'ee jira jetteetti utuu bijala dheeraa fudhadhaa warri mataa dheeressuu barbaadan nuti eessaan gadi baanee dheeressuudhaan nuti gaafa biyya galle dheeressina. Makootiin gaafa biyya galle dheeressina nuti tokkosnee malee eessatti amma nu keessaa immoo booddanyoota keenya ta'e onus ta'e dhugaatii namni dhugu hin jiru. Gooddanyaan badaan tokko otoo nu faana jiraate nutillee akkuma sana badaa taanii jirra jettee jirti dhuguma. Barumsa waan baay'ee qaba kun. Barumsa waan baay'eedha. Barumsa waan baay'ee siniin jedhu waan qabatamaati. Yoo gaarii wajjiniin ooltanii gaarii ma hojjetaa ooltuu gaarii matti baatuu jechuudha. Yoo nama badaa hojjetu warra wajjiniin ooltan immoo akkuma isaa badaa taatu yoo inni natates akkuma isaa hattuu taatu yoo inni xuuxates akkuma isaa xuuxa'u jechuudha. Yoo inni qaama seete akkuma inni qaame sona taatu jechuudha. Yoo nama gaarii tokko wajjiniin ooltan immoo yoo keerii namaaf dalagatte keerii dalagatee irratti ilaaltanii sinillee keerii sana nama daladdu jechuudha. Waan bareedaa waan gaarii inni hojjetu sana hojjettu jechuudha. Waan gaarii wajjiniin oolan. Kanaaf amma maal jechuu barbaadeen isheen jetta himeen amma otoo gurubbiin keenyi nuti gooddanyoon hundi keenyi dhugaatii kanaaf waan hin taane kana otoo hojjetu ta'e nutillee isaan irratti ilaallee gooddanyaa wanta taaneef biraa hin nafnu akkuma isaanii hojjennaa jette. Waan dhuguma ishee jette kun waanuma dhugaati wallaahi waanuma dhugaati maaliif isiniin jedhe beektanii an dur kaan gisee mana kana jiru manuma kana ijoollee Itoophiyaa wajjiniin jiru wallaahi tola fijinuu banee diraamaan ilaalu ani wallaahi laazii waan diraamaa ilaalee amma kana waanuma bakka waan quraanaan irraa nafe ani diraamaa hin ilaalu diraamaa hindii tokko hin dho'ee jira miti gisee tokko akka ajaa'iba tokko mucaa firma kootii hin dhuftee an taa'een qaraa isheen intinii bantii jechuudha fiilmii hindii sana banti aniif ishee wallolla gisee hunda dhugaa sanitti ma wallaahi yeroo hunda wallolla maaliif ati kana narratti banta otoo takkaa gaaf tokko barte jette isaan maleen teessu atiyyuu naan jette an quraana koo qaruu barbaada ishee fiilmii ilaalti nan teessistuu hin dhiyyaa jechuudha yeroo baay'ee akkasirratti wallollaa jechuudha jennee waadhannu sinitti dheeresse malee akkuma isheen ta'anillee jechuudha. Quraan isaan qara'u dhiisee waan hunda dhiisee inni silanaaf haraama ture halaala ta'e amma deebi'ee jechuudha. San ishee lolaa ture. Dhugaa rabbii sirriitti ma wallaahi laazim. Quraan jibbee quraan majaan argaa jibbee hin qara'uuti. Bakka fiilmii sana ilaaluuf ishaa dafnee saganna jechuudha. Dhugaa rabbii salaanni nurraa bishaan akkuma nama bishaan dhugee ol jennee gadi jenna fiilmiin nu darba jennee jechuudha sagada irratti illee dhugaa rabbiiti waan baay'eedha dhugaa kanaaf iyyuu ani san durii badee tabalaasha'ee jechuudha rabbii koo kadhadhee achumarraa rabbi yaa Allah wallaahi tola fijinitti mana keessaas fuudhamte achumarraan xamarmaree fuudhee kiisii zubaalaa keessa kaa'ee kunoo amma har'aa fannisa achi jirtu kunoo wallaahi kunoo amma
daraja kana adduma taayaa soo kana jirti dhugaa rabbii amma kana malee godeenyaa badaa nama godha gaarii wajjiniin oolanii gaarii ma hojjetu jechuudha haimeen kana barumsa irraa fudhattu jechuu fi waan kana isheen fiddee jechuudha wayii haimeen kana fiddeetti kana hundaa sinii ga'e ani immoo haasaa jechuudha kanaafu atoo burukee fi atoo haimeen akka kanaan parankii ajaa'ibaa hojjetanii jiru itti muddaa siniin jenna akkasuma caalaa bulaa jaalalli keessan dabala haa dhufu siniin jenna sinii dhugaa rabbii dimmiqiituu biti simmalee guyyaama tokko yoo oolanni yuutuubii nuti qasaqasti jechuudha yoo isaanii dhufne jechuudha kanaafiyyuu akkasumaan itti fufaa ጉዞ ወደፊት itti muddaa siniin jenna dhugaa dubbachuu fi dhuguma kee jettee haimee waan baay'ee irraa baratamudha. Gorsa barumsa baay'eedha. Barumsa diraamaa parankii kee keessatti parankii haimeen hojjettu keessatti waan baay'ee baratama. Dhugaa rabbii namni taa'ee ilaalee waan baay'ee barumsa baay'ee qaba. Utuu bishee yeroo hunda parankii hojjettu kun jechuudha. Dhugaa waan baay'ee achi keessa argattu barumsa baay'ee yeroo hunda jechuudha. Waan akkasii fi himmachooni ani himmachoo asin jiru gurubbiin keenyi nama akkasiis miti alhamdulillah jettee jirti. Dhugaa gaarii ma wajjiniin oola gaarii ma hojjedha ammallee akkuma kanaan itti fufaa siniin jenna. Kan akkasiiti ummata qaalii ummata qashtii ጉዞ ወደፊት እንላለን እንግዲህ በርቱ። ቪዲዮን ኮ ከነ ፈካቲ ummata qashtii ummata qaalii wanta na dhaggeeffattaniif galatooma turtii gaarii isinii haa ta'u isiniin jedha. Amma kanarratti dhaabbatti viidiyoon koo wanta na dhaggeeffattaniif galatooma isiniin jedha. Ummata qashtii ummata qaalii isiniin jaalladha isiniin kabaja. Nagaan naa tura bakka jirtanitti nagaan naa jiraadha hamaan isiniin argini keerii malee isiniin jedha. Ummata qaalii ummata qashtii maraqantee maal jechuudha hawaa mirqinaa baay'ee isinitti fakkaata har'a kan akkasiiti isiniin jedha. Turtii gaarii nagaan naa tura ummata koo ummata keerii ummata qaalii viidiyoon koo asumarratti haa dhaabattu kanarraa isiniin jedha. Nagaan naa tura bakka jirtanitti jireenya gaarii naa jiraadha isiniin jedha. Yoo namni na bira jiraate haasan yani haasuullee na jalaa badee arrabnillee wal na himaa jechuudha. Yoo namni tokko narra deemate yoo namni fuuldura kooti jechuudha jechuudha. Kanaafi asumarratti hin dhaaba oduu dheeressee jechuudha amma.